Dubri yoo kittaanuu baatan fedhiitu itti guddataa. Akkanaa jiraa beek. Hin dandeenyu booda alatti nu harkaa oriiti irraa ciruu wayya jedha. Miskiina. Dhugaan waa wanni sun namarra jiraatuun fedhii namatti oowwifti jechuumi akka itti hubatantu xiqqoo wal dhabe malee. Maaltu jira? Dubartiin hin kittaannatin tun jaarsa wajji hogga walit dhuftu akka nama tokkotti isiinis fedhii isii guuttachuu dandeessi. Yoon kaan ammoo qabbanooytuu taati. Qaama kanarraa bakkiti uf dhageessu eessa? Qaamni bar foonii bar foonuma Rabbi uume beeku. Kee kunilleen akkasumaa beeku. Miskiina wallahi. Kee kunillee moorgayaa beeku. Moorgaya kee kunis. Bakkiti waarraa dhageessu hanga fiixarraa sani yoo tuqanillee ta dhageessu. Moorgayni kun humaan dhaga'u. Dubartiinis akkasuma. Qaamarraa bakkiti waa dhaga'u bakka nuti murru sani. Ta yoo tuqanillee shucuura dhageessu. Akka nama tokkootti fedhii isii guuttachuu dandeessi isiinis yoo wanni kun jiraate. Yoon kaan dirquma waqaranii keessaa fidan malee kana wakanaafi ee miskiina wallaahi. Dirqiin keessaa fidda malee wanni dafee uf dhaga'u sun hin jiru jechuudha. Kanuma inni bar beeke haqiiqan isaa kana. Gowwallee ta'uu hin feenu. Gowwaan waan magaalaan dhageesse manaa jaartii dhoysaa jedha. Ani gowwallee ta'uu hin fedhu. Haganuma haqiiqan siidha. Akkuma kitaaba Islaamatti yoo laalan waan hagas hunda cimaatiimi. Dhiira irratti dubbiin hamtu malee dubartii irratti waan hagas hunda cimaatiimi. Izan ogeessa ogeeytii qopheessanii waa xiqqishuma hanguma sunnaa Akkana jedhaniini bar nabiin shammii jedhaniini bar xiqqishuma numa fuunfachiisi jedhaniini bar ablee laal jechuma kanaahu shammii jedhaniini bar shiggiree numa fuunfachiisi jedhaniin. Yoo akkas ta'e rakkoon kun hundi ni wal'aanama. Yoo immoo akka namoonni gariin hojjetu san taate sun badaadha. San abbaan fedhelleen hin qeebalu.